بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله obboleewwan Islaamaa hordoftoota sagantaa tajwiidaa, kutaa darbe yookaan kutaa lammaffaa keessatti waa'ee makaarija hurufaa dubbannee turre. Insha Allah kutaa sadaffaa kaarraa keessatti immoo barnoota yookaan immoo darsii sagantaa darbe keessa fudhanne irra deebina yookaan muraaja'aa goonaa, bifa suuraatiin yookaan bifa footootiin jechuudha. Makaarijoota eessa eessatti akka argaman bifa suuraatiin ka ilaallu ta'a insha Allah. Waliin na hordofaa jechuudha. Jalqaba irratti akkuma agartan kana tajwiida afaan Oromootiin kutaa sadaffaa jedha, makaarijul huruuf, makaarija huruufaa, iddoo huruufan irraa ba'an jechuudha. Iddoo huruufan irraa ba'an makaarija huruufaa jechuun. Jalqaba irratti makrajul harfi. Makrajul harfi maal jechuudha? Mahallu khuruujihi. Makraja harfii jechuun iddoo harfiin sun irraa ba'u jechuudha. Iddoo harfiin tokko irraa ba'u, harfii huruufan arabaa irraa bakkee harfiin tokko irraa ba'u harfii saniif makraja isaa jedhama. Makrajul harfi jechuun iddoo harfiin sun irraa ba'u jechuudha. طيب، أنواع مخارج الحروف، gosoota مخارج حروفا. مخارج الحروف نوعان، gosa lama jira. الأول كجلقبة المخارج العامة، الثاني كلمتا المخارج الخاصة jedhamanii beekamanii. المخارج العامة yeroo jennu maali؟ ما اشتمل الواحد منها على مخرج واحد فأكثر. Sagantaa darbe keessa yoo ka yaadattan ta'e, makhraja caamii gosa shantu jira jenneerra. Gosi shan sun isaan keessatti hammatama makhraji 17 jenneerra. Kanaafuu makhraji waliigalaa inni tokkoffaa kuni makhraja tokkoo fi sanii oli qabaata of keessatti. Fakkeenyaaf jawfii jennee jirra. Makhraja shanan san jawfii, halqii, lisaanii, shafataynii fi khayshumii jennee jira. Fakkeenyaaf amma halqii keessatti makhraja sadiitu jira yoo ka yaadattan ta'e. Aqsa alhalqii, adna alhalqii fi wasat alhalqii jennee bakka sadiitti qoonneera sagantaa darbee keessatti yoo ka yaadattan ta'e. Kanaafuu makrajii waliigalaa makraja tokkoo fi sanii oli qabaata jechuu of keessatti. Ahaa, المخارج الخاصة ka jedhaman hoo؟ ما اشتمل الواحد منها على مخرج واحد فقط، اشتمل الواحد منها على مخرج واحد فقط. مخرج خاصة keessatti immoo makhraja tokko qofa qabaatan of keessatti. Fakkeenyaaf amma halqiin makhraja sadi qaba jenneemti. Wasata, aqsaa, adnaa, wasata, sadi kana qabaata. Sadan kana keessaa fakkeenyaaf tokko isaadha makhraja khaassa jedhama. Makhraja khaassa jedhama. Innis maali? Makhraja tokko qaba. Fakkeenyaaf amma adnal halqi yoo jenne, kun akka makhraja tokkotti ilaalama. Kanaafuu makhraja khaassaa jedhama jechuudha. Makhaarijul caammaan shanan gurguddoodha. Shanan gurguddoodha. Insha Allah slaayidii itti aanutti waliin ilaalla. Khaassaan immoo gurguddoon kun of keessatti makhraja tokkoo fi sanii ol. Tokkoo fi sanii ol yeroo jennu, jawfiin waan tokko qofa qabaatuu fi halqiin immoo sadii qaba. Lisaaniin, arrabi, 10 qaba, hidhiin lama qaba, khayshumii tokko qaba. Caammaan tokkoo fi sanii ol of keessaa qabatanii. Makaarijul khaasa, makaarija kophaa yookaan khaasa ka jennu immoo makhraja tokko qofa qabaate jechuudha. Makhraja tokko qofa. Halqii masalan, adnal halqii yoo jenne, akka makhraja tokkootti ilaalama. Arraba irraallee arrabi makhraja 10 qabaa, san keessaa takka ishii makhraja khaasaa jedhamti. Akka waliigalaatti garuu makhraja caammaa jedhama jechuudha. المخارج العامة، مخرج وليقلا، مخرجوتا وليقلا، وهي خمسة على مذهب الخليل بن أحمد. كان كاستين جري درسي دربي كيستي خلاف الجرو أمر باجسامتي. Garuu makaarijul caammaan shanan kanatu beekama. Tokkoffaa aljawfu, lammaffaa alhalqu, sadaffaa allisaan, afraffaa ashafatayn, shanaffaa alkhayshum. Shanan kana jechuu. Jawfi jechuun khalaa'ul halqi wal fami, ona afaanii fi gooramaa yookaan kokkee keessa jiru jawfi jedhama. Lammaffaan ammoo, lammaffaan alhalqu, halqii. yookaan gooromaa. Sadaffaan immoo al-lisaanu, arraba. Arraba. Afraffaan immoo ash-shafateyn, hidhii lamman. Hidhii lamman. Shanaffaan al-khayshuumu, ona funyaan keessaa. Uraa funyaaniin booda ona funyaan keessa argamutu al-khayshuum jedhama jechuudha. Inshaa Allah tokko tokkoon isaanii maal fakkaatanii ka jedhu immoo itti aansinee ilaalla. Tayyib, tokkoffaan aljawfu jenna. Jawfi jechuun akkuma isin jedhe huwa alkhalaa, ona afaanii fi kokkee keessa jiru jawfi jechuun. ويخرج منه حروف المد الثلاثة، حروف مد سدن إسرى يعني الألف الساكنة المفتوح ما قبلها، والواو الساكنة المضموم ما قبلها، والياء الساكنة المكسور ما قبلها. حروف مد جوف الراباني إسا غرف الدرات لا هر أكسين ساتي كمراجعات. الحلق، حلق غورما، وفيه ثلاثة مخارج كوانا درجنة، مخارج سديت جرا. حلقي كيست مخارج سديت جرا. أقصى الحلق، أقصى الحلق jechuun fagoo gara qomaatti dhiyaatu. Lammaffaan immoo lammaffaa وسط الحلق، وسط الحلق dha lammaffaani. Sadaffaan أدنى الحلق. أدنى الحلق yoo arraba booda, arraba dhuma arrabaa booda kan itti aanu أدنى الحلق jedhama. Sanin booda immoo وسط الحلق, sadaffaa أقصى الحلق jechuudha. Sadaffaan اللسان, arraba. مخارج اللسان 10, arraba keessatti immoo makaarijoonni jiran 10. Afraffaan ammoo الشفتين, hidhiiwwan lamani. وفيهما مخرجان, hidhiiwwan hidhii irraa immoo makhraja lama jira, makhraja lama jira hidhii irratti. Shanaffaan kadhuma الخيشوم, khayshууmaa jechuudha. خيشوم jechuun خرق الأنف المنجذب, uraa funyaanitti aanee ona funyaan keessa jiru santu khayshuuma jedhama jechuudha. Kanaafuu مخارج العامة shanii jenne: jawfii, halqii, lisaanii, shafatayni fi khayshuum, shanan kana. Jawfiin makhraja tokko, halqiin sadi of jalaa qaba, afurii, lisaaniin makhraja 10 qaba. Bakkee hurufan irraa ba'an 10tu jira. Shafatayniin lama, khayshuumiin immoo akka tokkotti shanan kana, walumaa galatti 17 jechuudha. Walumaa galatti 17. Jawfiin tokko, tokko ida'uu sadii talaata jechuun sadii afurii, afur ida'uu 10 10, 14. 14 ida'uu makhrajaan jechuun lama jechuudha. 14 ida'uu lama 16, khayshuumiin akka tokkotti 17 jechuudha. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، jazariin beetii isaa keessatti 17 kanaa jechuudha. Bakkeen huruufan arabaa yookaan huruufan arabaa irraa ba'an jara kanarraa jechuudha. Jara kanarraa halqiin sadii qaba jenne. Aqsaarraa fakkeenyaaf huruufa lamaatu ba'a. Wasaxarraa huruufa lamatu ba'a. Adnaarraa huruufa lamatu ba'a fakkeenyaaf. Eenyu eenyuudha ilaalla yeroo bira geenyu jechuudha. Arrabarraa makhraja 10 qaba arrabi. 10 kanarraa tokko isaarraa meeqatu ba'a? Tokko isaarraa isa biraarraa hoo meeqatu ba'a? Kanas ni ilaalla jechuudha. Huruufan 29 arabaa jara kanarraa ba'anii jechuudha. طيب, amma suuraadhaan laaluuf deema. Jawfii, lisaanii, halqii, maalii maalii jenne kana suuraadhaan laaluuf deemna insha Allah, na waliin hordofaa. Kun suuraa mataa namaati. Akkanatti muramee maddiirraan yeroo laallu. Akkanatti muramee maddiirraan yeroo laallu jechuudha. Amma akka argaa jirtan kana kun maddiirraa muramee akkanatti yeroo laalluudha. Insha Allah suuraatti aanu laalla. طيب, tokkoffaa jawfii jennee miti. Jawfii jechuun ona afaanii fi kokkee yookaan goromaa keessa jiru jennee miti. Amma akka agartan kana lawni azraqa kanaan kan jiru kanaa fi ka asii magariisa kan oni kun akkuma jiruun kun halqiidha. Azraqiin kun halqiidha. Cuquliisi kun halqiidha. Lawniin cuquliisaa yookaan halluun cuquliisa kuni halqiidha. Kun immoo afaanii. Oni afaanii magariisaa fi cuquliisaa, halqii fi afaanii, oni kun maal jedhama? Jawfii jedhama. Oni kun banaa. Ka banaa jiru kuni jawfii jedhama. Isarraa huruufan sadiitu ba'a inni irra insha Allah eenyu eenyudha ni ilaalla jechuudha. طيب እሺ jawfiidha ka itti aanu immoo maal jenne halqii. Halqiin kiloo ka azraqii kana lawnii cuquliisaa halluu cuquliisa kana. Kun walumaa galatti kuni halqii jedhama. Halqii. Halqii jedhama kuni. طيب ka itti aanu immoo arraba. Arraba namni beekne jiruun arraba hunduun keenya beekna arrabi kinoo kanaa jechuudha. Ka gubbaatti agartan kana hanakul a'laa laagaa jedhama kuni. Insha Allah kana makhraja arrabaa yeroo haasofnu waliin ka haasofnu ta'a jechuudha. طيب ka itti aanu immoo kun adii ilkaanii kanas ni beektanii ilkaan eenyurraa jalqabne oni kun maal jedhame jenne jawfiidha lammaffaan halqiidha lawnii cuquliisa yookaan azraqiin kun halqii jedhama kun arraba kun ilkaanii jechuudha. Ashafataan hidhiiwwan lamman kinoo hidhiiwwan lamman ka dhumaa alkheeshuum. Kheeshuum jechuun kinoo uraan arrabaa kana ka uraa arrabaatti aanee oni kun duuba funyaan keessa walakkaa funyaanii keessa jiru kun kheeshuum jedhama jechuudha. Kun akkuma jiru waliigalatti kheeshuum jedhama jechuudha. Kanaafuu makaarija alcaammaa shanan tokkoffaa jawfiidha. Ona afaanii fi gooromaa keessa jiru jawfii jennaani. Kun immoo halqiidha. Kun arraba. Kun ilkaani. Kun hidhiidha. Kun kheeshuuma jechuudha. Insha Allah suuraadhaan akkana eega ilaalle nu ga'a. Tokko tokkoon isaanii immoo yeroo haasofnu fakkeenyaaf ka halqii yeroo haasofnu bakka sadiitti qoonne halqii adnaa wasaxaa fi aqsaa ka arrabaatis takka takkaan insha Allah bifa kanaan bifa suuraatiin yeroo dhiyaatu irra nama ifa ta'a. Kanaafuu bifa suuraatiin yeroo baratan ifa waan namaa ta'uufi saniif bifa suuraatiin irra isinii deebi'e. Insha Allah darsii itti aanuun haga wal agarrutti kana irra deddeebi'aa muraajaa godhaa. Jazaakumullahu khayran waan dhaggeeffataniif galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.